Magala galaniti projectoni miso magara garashanta misadi birri miliona ibetorbani jara maturan jile data ministera mallaqa doctor iyob takallin yindufamun ebifamira projectoni miso ma ebifaman kunnenisi manabernota ifaboru bufata fayya dandi asfalti kesa kesas kannebronis ebifamaniru ebabura le miso ma kanarattisi hawasina nicha mirasani ibsataniru projecti magala galankesati barakuma lamafuda furkesati jara mukun yolal dugadu bachu hawasina anno kana Abdi guddaa mootummaa kanarra kan qabuu fi hoggansa magaalaatirra abdii guddaa kan qabnuu fi borus hanqina jiru guuttatee kan gaafii hawaasaa deebisu dhugaa dubbachuu baay'ee kan nama gammachiisu. Baay'ee gammachuu guddaa keessa sargii guddaarra nu sargii keenyarra nu ganna dhoqqeedhaan bonnammoo awwaaran karatti dabarru kara gabaatti dhaqannu waan dhabne har'a kunu asfaaltii kana oo arginu borojeeftii kana oo arginu har'a gammada guddaa baqaa akka tibsinu gammachuu guddaan nu qabee jira. Dhugaa afur keessatti waa baay'ee argineessaadha. Waa baay'ee argine bishaan qulqulluu argine mabiraatii argine karaa kana fakkaatu argine mana barmootaa argine mana kiliinikii argine diishii adda addaa karaa adda addaa baadiyyaa keessatti karaa xaxaraa baay'eetu hojjetame jechaadha. Akka magaalaa galaanitti piroojektoonni misoomaa garaagaraa 53 eebbifaman kun qormaatilee akka biyyaatti mudate dandamachuun bu'uuraalee misoomaa hawaasatti danqaa ta'an furamuu qabu jechuun xiyyeeffannaa guddaa itti laachuun milkaa'ina kanaaf geenyeerraa kan jedhan kantiibaan bulchiinsa magaalaa galaan aadde Wayneshat Gizaawu. Bara kana hojjennee xumursiisnee eebbisiifne piroojektoota naannoo 53ti. Qarshii miliyoona 77 oliin kan hojjetamanii akkuma argitan piroojektoota eebbisiifne kana keessaa. Facaatii isaaniitiinis gosa isaaniitiinis garaagarummaa baay'ee kan qaban jechuudha. Kana jechuun daandii aspaaltii akkasuma buufata fayyaa sheediiwwan garaagaraa piroojektoota guguddoo baay'eedha kan jalqabne xumursiifne. Icciitii milkaa'ina kanaa immoo maalinni piroojektii bara kana waan jalqabne ni xumurra mootoo jedhu saniin piroojektoota bara kana qaban 41 fi kan bulee fi kan waliigalaa 53 jalqabne xumuruu dandeenyerra jechuudha. Kun immoo piroojektii sadarkaa piroojektii isaatii fi koreen sadarkaan jiru hojii isaa akka hojjetu maaneej gochuudhaan bajeta yeroo isaatti qabanne saniin akkaataa xumuruutti dandeenye akkuma argitan guyyaa har'aa kana piroojektoota keenya xumurree tajaajilaaf akkaataa kanaan banaa gooneera. Piroojektoonni kunneen bajeta mootummaan cinatti hirmaannaa hawaasaa hirmaannaa abbootii qabeenyaatiin ta'uu seerameera. Keessumaa piroojekticha keessa piroojektiin manni barnootaa bu'uura boruu abbootii qabeenyaan ijaaramuu kantiibaa magaalaa eeraniiru. Piroojektoota bara kana akka magaalaa keenyatti hojjenne tokko bajeta. Idilee mana qopheessaa kan magaalichaati jechuudha. Isaan ala abbootii qabeenyaa fi hirmaannaa uummataatiin kan hojjetan. Manneen barnootaa akkasitti babbareedoo kan argitan hundi isaanii hirmaannaa abbootii qabeenyaatiin kan hojjetan. Abbaan qabeenyaa tokko mana barnoota tokko ijaara. Manneen barnoota bu'uura boruu fakkeenyaaf yoo ilaaltan abbootii qabeenyaa 4 of danda'anii ijaaran jechuudha. Qarshii miliyoona 12 oliin tokkoon tokkoon isaanii kan ijaara. Abbootii qabeenya magaalaa keenyatti bajeta mootummaatiin qofa osoo hin ta'in keessattuu kenna tajaajila lammummaa duudhaa godhachuudhaan. Bara darbe mootummaan naannoo Oromiyaa kabajamoon pirezidaantiin keenyas akkaataa labsaniin manneen barnoota bu'uura boruu kan of danda'anii abbootii qabeenya magaalaa keenyatti ijaare akkaataa kanaan isaaniifis kan beekamtii kennine. Kanaaf piroojektii keenya qarshii mootummaatiin qofa osoo hin ta'in abbootii qabeenyaa waliin dhaabbatanii har'a ga'uu dandeenyeerra. Icciitii milkaa'ina keenyas hirmaannaan abbootii qabeenyaa hawaasa bal'aa akkasuma waan qabnu saniin immoo qusannee waan barbaadamirra oolchuu keenyaan piroojektii har'aa kana milkeessuu dandeenyeerra. Piroojektoota ijaaramanii eebbifaman kana hawaasni naannicha irratti hirmaatee ijaare kunuunfamuun itti fufuinsa akka qabuufillee tumsa ni taasisnaan ejjennoo hawaasa naannichaati. Hawaasni duras faana hirmaachaa ture ammallee rakkoo kanaan dura dabarsine yoo laallu piroojektii amma hojjetame kana kunuunsuudha hawaasni keenya qabsoodhanis qabeenya isaatiinis maatiin naannoo kana jiru naannoo kanaamooti namni itti fayyadamu gara. Magaalaa biraatti illee waan dabruuf kunuunsuu isaati irratti cimneetoo kunuunfachuu qabnaa eeguu qabna. Eegnetoo itti fayyadamuu qabna. Maan rakkoo qabnu sun yoo laallu bara kanaan dhugaa dubbachuuf nama haaraa dhalate nutti fakkaata. Barreen gaddaa akkaataa asitti baana yoo laallu ammammoo guyyaa kana keessatti ji'a 9 keessatti kun dhumuun isaa baay'ee guddaadha. Hin kunuunsina. Fakkeenyumaaf diishii kanaan dura ture keechaa xaraganii karaa qabsiisuun hin jira. Biqiltuullee akkasuma dhadhaabuun hin jira suuraa isaadha ammallee gara fuulduraatti biqiltuu dhaabuudhaaf qophiidha akkasumas immoo iyyuu waan bade immoo iyyuu manni keenya ijoolleen keenya kunuunsuudhaaf qophii gaarii qabanii jechuudha. Piroojektoota misoomaa garaagaraa 53 magaalaa galaanitti eebbifame kun jireenya hawaasaa kan jijjiirudha imalli badhaadhinaas kanuma mirkaneessa dudduubattis hin deebinu kan jedhan deetaa ministeera maallaqaa dooktar Iyyoob Takkaalinyi. Piroojektii 53 jalqabanii fixanii.
ጥኖ መሸከስ ሳላለ ሰካን ያሉ እንደኛ ርቅቻ ጉርጉዳ ከራ ባየ ሶጂ ሰማጅራ ፕሮጀክቶን ይኩን ሞ ኡመታት ከን ያተኒ ፈከኛፍ ነሞኒ ገባክስ ታኒ ነገደኒ ኦሊቲ ጉርማኒ ሼዲ ከሰ ተከውየተን ጎዶን ጅረኞ መተከኛ ገደሩረት ወረ አርከ ቀለይ ገርጋሩረት ጥየፈቾ ከረንደኝ ነምን ተኮሌ ቦደ ተፉን ቀብ በዳሪ ነጋፈጀኑ ሁንዱማፍ ከንጋው ተውቀባ ዱመረትሲ ጅልኩን አሻራ መገሪሳ መርሳፍረፋ መነበሩምሳ ፖሊቴክኒካ ገላንቲ ካይጅራም